Odu bilbiltum yokan breaking news odu bilbiltu kana kan isindagese suwan usmanu kumetim labsii yeroo muddamaa ba'e ilaalchisuun paartiin KFOo ibsa ejjennoo abaaseen mormee jiram ibsi KFOo irraa ba'ee akka eerutti labsiin yeroo muddamaa rakkoo biyyattii hiikuu osoo hin taane balaa hamaarraa kan buusu ta'uu akeeke labsiin kun akka haqamus akeekkachiisee jiram karaa cubbuu ta'een labsii labsame kanas paartiin KFOo ibsa isaa har'a baasee kanaan mormee jiram akka ibsa kanaatti labsii yeroo muddamaa mana maree bakka bu'oota ummataatiin adeemsi itti irra ga'e gaddisiisaa ta'uu isaatiin akka heera mootummaatti miseensota mana marii 547 keessa labsiin kun sagalee caalmaa 23 ragga'utu isarra jiraataa ture murtee irra ga'e jedhame sun garuu sagalee deeggarsaa 346 mormii 88 callisa 7 kan turedha akka heerichaatiin ragga'uu dhiisuu ergaa beekanii fi miseensonni mana maree galma keessa ergaa ba'anii booda afayaa'iin mana maree sagalee deeggarsaa gara 395 ol guddisuun sagaleen miseensota mana maree saamamuusaa ifaan ifatti saaxilee jira. Kanaan walqabatee haala baay'ee nama gaddisiisuun miseensi mana maree tokko sagalee deeggarsaaf harka lamaan baasuu fi kanneen biroo miseensota sagalee deeggarsaa kennuu didanitti ijaa wayita bobaasan miidiyaaleen ifatti argamuu isaatiin. Kanaafuu KFOon cabiinsa mirga namoomaa fi cabiinsa seeraa kana cimsee mormaam. Labsii yeroo muddamaa haal duree heerri mootummaa kaa'uun waan hin labsaminiif fedhii abbaa dhimmichaa uummata biyyattii kan miidhe waan ta'eef fudhataman qabu jechuun paartiin KFOo ibsa isaa kanaan akeekee jiraam. Labsiin yeroo muddamaa mana maree ministirootaan ergaa labsamee kaasee nageenyii fi tokkummaan biyyattii sadarkaa yaaddeessaa irra ga'ee jiraam. Lammiilee yaaddoo cimaa keessa galchee waan jiruuf paartiin biyyattii bulchuu fi mootummaan akka itti dhaga'amuuf tarkaanfii sirreeffamaa hatattamaan akka fudhatu KFOon ibsa ejjennoo qabxii 4 of keessaa qabu akka armaan gadiitti baasee jiraam. Tokkum KFOon cabiinsa heera mootummaa kanaa qaama seera dhimmichi ilaallatuuf dhiheessuun akkuma eeggamutti ta'e labsii yeroo muddamaa uummata keenya irratti fe'ame kana kan hin fudhanne ta'uu beeksiseera. Uummanni keenya illee labsii kana buluu akka hin qabne hubachiisuu barbaada. Lama uummanni keenya qabsoo haqaa fi dimokiraasii karaa seeraa fi nagaadhaan jalqabe osoo addaan hin kukkutin cimsee akka itti fufuu waamicha keenya dhiheessina. Sadiin labsii kanaan walqabatee cabiinsa seeraa fi miidhama lammiilee irra gahaa turee fi gahaa jiruuf addawaawii fi mootummaan addawaawii itti gaafatamummaa kan fudhatu ta'a. Afur uummattoota sabbaa fi sablammoota Itoophiyaa mootummoota addunyaa dhaabbilee idil addunyaa mootummaa naannolee qaamonni nageenya uummata keenyaa keessaa dhalanne jettan lammiileen Itoophiyaa guutummaa addunyaa keessatti argamtanii fi hawaasni addunyaa martinuu biyyi teenya rakkoo walxaxaa fi yaaddeessaa keessa galaa jirti waan ta'eef akka nuuf dirmattan waamicha isiniif dhiheessinaam. Koongirasii Federaalawaa Oromoo Finfinnee gurraan dhala 27 bara 2017 ta'uu isaa asumaanis nu hubachiifnaam. Egaan daawwattoota keenyaa labsii yeroo muddamaa ariifachiisaa ilaalchisuun paartiin KFOo ibsa isaatiin kan morme ta'uu ilaalchise. Koree jiddu galeessaa obbo Addisuu Bullaallaa bilbilaan Finfinnee irraa dubbifnee jirra. Walumaan haa hordofnu. Tole obbo Addisuu Bullaallaa dura dursoo baga rabbii mana hidhaatti isin baasee jecha guyyaa har'aa kana paartiin keessan ibsa tokko baasee jira waa'ee labsii yeroo muddamaa irratti maali kaayyoof akeekni maalirraa kaatanii ibsa kana baasuu dandeessan? Akkuma beekamu biyyi kun bara 2006 kalaakkoofsa biyya kanaatti biyya Itoophiyaatti kaasee qabsoo uummata bal'aa keessa galuusii beekama. Uummanni bal'aan labsii maastir pilaanii qindaa'aa magaalaa Finfinnee fi godinaan gahaa naannoo magaalaa Finfinneetiin wal qabate uummanni Oromoo qabsoo keessa galu isaanii beekama. Kanarraa akka ta'e nuti hooggantoonnii fi miseensonni KFOo hedduun gara mana hidhaatti darbatamnee turre. Uummanni keenya qabsoo akka hawaasaa taasisee
gabaa fi baasu dandeera haalli biyyi kun keessa jirtu yeroo gara yeroo kanaa achaa dhufuun isaa beekamaa yeroo ammaa kanalleen midhaa ba'uu keennaa wal qabatee manni keenya bakka adda addaatti manni gadaan taasisaa jira. Gama kaaniin ammoo manni hidhaa kun isaa kan imala hin banamne banamuudha qabaa ilmaan Oromoo ilmaan mirga dhala namaatiif falmatan ilmaan dimokiraasiif falmatan hedduun isaanii mana hidhaa keessatti bararamaa jiru ammas hin hiikamne waan ta'eef isaan hiikamuu qabu. Lafumaa ka'anii labsii yeroo muddamaa labsanii jiru. Labsiin kun ammoo eenyullee caalaa saba keenya saba Oromoo miidhuuf labsii labsanii waan ta'eef qaamni keenya koongireesiin federaalaa Oromoo ammoo rakkoo saba kanarra jiru saba kanarra deemsifamu mirga saba kanarra darban falmuuf dhaaba dhaabbate waan ta'eef akkaataa uummanni keenya falmaa jiruun killeen kutannoof qindaa'inaan uummata keenya waliin taanee uummata keenya fuuldura buunee isa kanarratti jannoo kennuuf shiraan qabnuuf kanuma irratti qindaa'ee horee jira hubachiistuu kaangireesii federaalaa Oromoo walga'ii guyyaa sadii adeemsisaa tureen har'a ibsa kana baasuuf dirqamee jira. Kanarratti qindaa'ee fulkaa har'a baase. Obbo Addisuu, waa'ee maamma labsii yeroo muddamaa kana ilaalchisuudhaan kan mormitanii akkasumas waamichas uummatoota biyyattiitiif kan taasiftan tarii mootummaan biyyattii bulchaa jiru kun haala amma argaa jirru kanaan labsii yeroo muddamaa kaasuu dhabuudhaan miidhaan kun yoo daran cimee kan itti fufu ta'e biyyattiin garam deemti? Haalli tarkaanfii itti aanu maal ta'a? Akkasumas karoora keessan keessatti maal gochuudhaaf deemtu yoo wanti isin gaafattan kun deebii dhabe ta'e? Labsiin kun labsamuun dura fedhiin uummataa irratti labsamuu beekamuu qaba ture. Erri tokko kan labsamu yookaan kabahu uummanni biyyatanii hawaasa biyyatanii yoo seera san bahuu isaa akka barbaadu ta'ee fi seerri sun ammoo yoo baay'ee rakkoo sabaa san keessa rakkoo hawaasa san keessa jiru yoo kafuru ta'e malee gareen muraasni siyaasa biyyattii to'atan yookaan mootummaan cal jedhee waan baasuu miti. Seerri tokko kastamii hawaasa yookaan aadaa hawaasan irraa ba'a. Teknoolojii dinagdee dhufooliin wal simatee baha. Hawaasichi seerri ba'uu isaatiin fayyadamaa yoo ta'u ka ta'e amma seerri ba'e kun saba keenya seera saba keenya miidhu labsii saba keenya miidhu eenyulleen ofitti gaafachuu hin danda'u. Kanaafu qabsoon uummanni jalqabe qabsoon qeerroon keenya jalqabe cimeetatti fufu ta'a. Sabni keenyallee seera haala sirrii ta'een adeemsa sirrii ta'een irraa eeggatu kana hin fudhannu. Sabni keenyallee ittiin akka bitamu hin eeyyamne bitamuus hin qabu falmachaa jira waan ta'eef falmii isaa akka biratti deemu ta'a. Kanaan wal qabatee ammoo seerri kun mirgoota dhala namaaf mirgoota dimokiraasii baay'ee hanqisu beekna. Kun ammoo seera yookaan labsii haqa qabeessa waan hin ta'iniif seera kanaaf bitamuuf hin dirqamu. Uummati keenyas hin dirqamu. Qabsoon uummanni jalqabe kun cimee katti fufu ta'a. Amma seerri kun jijjiiramutti haqamutti katti fufu ta'a. Haalli amma jalqabamiin kun fedhii uummataaf tarkaanfii mootummaa fudhatu irratti hundaa'ee jijjiiramuu danda'a. Ammatti kanaaf san jennee jala bultinee kaa'uu baannu fedhii uummata keenya irratti hundaa'ee akkaataa tarkaanfii mootummaa fudhatu irratti hundaa'ee qabsoon uummanni jalqabe jijjiiramuu danda'a. Garuu qabsoo haqaaf dhugaaf goonu yoomillee taanaa duubatti hin beeknu. Lammiileen keenya du'aa jiru, reebamaa jiru, mirgi isaanii darbamaa jira, qe'ee isaanii irratti salphachaa jiru, saamamaa jiru. Kana obsinee dandeenyee dhaabbannu waan ta'eef kun kan natti fufu ta'a. Tole, yeroo gabaabaa keessatti isin dubbisee ibsa naa kennuu keessaniif galatooma. Akkasumas ulfaadhaan jedha. Ulfaadhaafis galatooma. Ibsa kafaa warraan nu dhaqqabee kanuma ammas ibsumaa kanarratti ilaalchisuun Amaariffaan kan qophaa'e waa'ee kiyyaa Dammaqaa Nagaasaa toorarra jira. Gama kiyyaan turtii gaarii.
መከተለው አቀርባለሁ። ያገሪቱ ችግር በአስቸኳይ ጊዜ አዋጅ መሆነ በኮማንድ ፖስት አስተዳደር አይፈታም። ከኦሮሞ ፌደራላዊ ኮንግረስ ኦፌኮ የተሰጠ መግለጫ። ያገራችንን ችግር ለመፍታት በሚል ገዢው ፓርቲ ኢሃድግና አባል ድርጅቶቹ ረጅም ጊዜ የወሰደ ተሐድሶ ጥልቅ ተሐድሶና ግምገማ ያካሄድኩ ካሉ በኋላ የፖለቲካ እስረኞችን እንፈታለን፣ የዜጎች ማጎሪያና ማሰቃያ ስፍራ የሆነውን የምርመራ ማዕከልን ማዕከላዊን እንዘጋለን፣ የፖለቲካ ምህዳሩን በማስፋት ከተቃዋሚ ፖለቲካ ፓርቲዎችና የአገሪቱ ጉዳይ ከሚያገባቸው አካላት ጋር እንወያያለን ብለው ለኢትዮጵያ ሕዝብ ቃል መግባታቸው ይታወሳል። መላው ሕዝባችንም ሆነ ፓርቲያችን ኦፌኮ ይህ ጥሩ ጅምር መሆኑን ከግንዛቤ በመውሰድና ቀቡል ሐሳብ መሆኑ እየተነገረ ባለበት ወቅት የገዢው ፓርቲ መንግስት እጅግ በሚያሳዝን መልኩ ቃሉን አጥፎ ያስቸኳይ ጊዜ አዋጅ በማወጅና የኮማንድ ፖስት አስተዳደር በማቋቋም አስተዳደሩን ወታደራዊ አድርጓል። ያስቸኳይ ጊዜ አዋጅ ለማወጅ የሚያስገድዱ ሁኔታዎች ሳይኖሩና የገዢው ፓርቲ አባላትም በተለያዩ የዜና ማሰራጫዎች መልእክት በሚያስተላልፉበት ጊዜ ውስጥና ህገ መንግስታዊ ስርዓቱን አደጋ ላይ የምጥል ክስተት በለለበት ሁኔታ ውስጥ መንግስት የሚመራበትን የፖለቲካ ስርዓት እንደመፈተሽ ፋንታ ያስቸኳይ ጊዜ አዋጅ እንዲያወጣና ተገቢ ያልሆነ እርምጃ እንዲወስዱ የሚያስገድዱ ሁኔታዎች ስለመኖራቸው አላገኘንም። ይህ ሆኖ ያስቸኳይ ጊዜ አዋጁ በህዝብ ተወካዮች ምክር ቤት የተደነገገበት ሁኔታ አሳዛኝ መሆኑ ነው። እንደ ህገ መንግስቱ ድንጋጌ መሰረት በስራ ላይ ባለ የህዝብ ተወካዮች ምክር ቤት አባላት House of People's Representatives in Session ማለትም በ547 ወይም ከአቅም በላይ በሆነ ሁኔታ ያልተገኙ 8 ሰዎች ተቀንሰው በ539 አባላት በሁለት ሶስተኛ የድጋፍ ድምጽ መወሰን ይኖርበታል። ውሳኔው ጸደቀ የተባለው ግን በ346 የድጋፍ በ88 ተቃውሞና በ7 ድምጽ ተአቅቦ ነው። ህገ መንግስቱ በደነገገው መሰረት አለመወሰኑ ሲረጋገጥ የህዝብ ተወካዮች ምክር ቤት አባላት የስብሰባ አዳራሹን ከለቀቁ በኋላ የምክር ቤቱ አፈ ጉባኤ የድጋፍ ድምጽ ሰጪዎችን ቁጥር ወደ 395 ከፍ በማድረጋቸው የአባላት ድምጽ ፍጹም መጭበርበሩን ያረጋግጣል። ከዚህ ጋር ተያይዘም በጣም አሳዛኝ ከሆነ ሁኔታ የታየው አንድ የምክር ቤቱ አባል ሁለት እጃቸውን ሲያወጡና ሌሎች ደግሞ ለድጋፍ ድምጽ ባልሰጡ የምክር ቤት አባላት ላይ ሲያፈጡ በህዝብ ዜና ማሰራጫዎች ማስተዋል መቻሉ ነው። በመሆኑም የኦሮሞ ፌደራላዊ ኮንግረስ ይህንን የህግ ጥሰት አጥብቆ ይኮንናል። አስቸኳይ ጊዜ አዋጁም ህገ መንግስቱ ከሚያስቀምጠው ቅድመ ሁኔታዎች አንጻር ያልወጣ በመሆኑ የጉዳዩ ባለቤት የሆነውን ያገሪቱን ህዝብ ፍላጎት የጎዳ ስለሆነ ተቀባይነት የለውም። ይህ ያስቸኳይ ጊዜ አዋጅ በሚኒስትሮች ምክር ቤት ከታወጀበት ጊዜ ጀምሮ ያገሪቱ ሰላምና አንድነት በአሳሳቢ ደረጃ ላይ ደርሷል። ዜጎች ከባድ ስጋት ላይም ጥለዋል። በመሆኑም ገዢው ፓርቲና መንግስት ኃላፊነት እንዲሰማቸውና አስፈላጊውን አስቸኳይ የእርምት እርምጃ እንዲወስዱ ዘንድ የኦሮሞ ፌደራላዊ ኮንግረስ ከዚህ ቀጥሎ የተመለከቱትን ባለ 4 ነጥብ ያቋም መግለጫ አውጥተናል። አንደኛ፣ ኦፌኮ ይህንን የህገ መንግስት ጥሰትን ለሚመለከተው የህግ አካላት ማቅረቡ እንደተጠበቀ ሆኖ በህዝባችን ላይ የተጫነው ያስቸኳይ ጊዜ አዋጅን የማንቀበል መሆኑን እንዲታወቅና ህዝባችንም በዚህ አዋጅ መገዛት እንደሌለበት እናስገነዝባለን። ሁለት፣
ህዝባችን የጀመረውን ህጋዊ ሰላማዊ የፍትህና ዲሞክራሲያዊ ትግሉን ባልተቆራረጠ አቋም ተጠናክሮ እንዲቀጥል ጥሪያችንን እናቀርባለን። 3 ከዚህ አዋጅ ጋር ተያይዘው ለተከሰቱትና እየተከሰቱ ላሉት የህግ ጥሰትና የዜጎች ጉዳት ኢሃድግና የኢሃድግ መንግስት ኃላፊነቱን ይወስዳሉ። 4 የኢትዮጵያ ብሔረሰቦችና ህዝቦች ያለም መንግስታት ያለም አቀፍ ድርጅቶች ክልላዊ መንግስታት ከህዝብ አብራክ ወጣን የምትሉ የኃይል አባላትና በመላው ዓለም የምትገኙ ኢትዮጵያውያንና የዓለም ማህበረሰብ ሁሉ ሀገራችን ኢትዮጵያ ውስብስብና አሳሳቢ ችግር ውስጥ እየገባች ስለሆነ ከጎናችን እንድትቆሙ ጥሪያችንን እናስተላልፋለን። የኦሮሞ ፌደራላዊ ኮንግረስ ፍንፍኔ የካቲት 27 2010 ዓመተ ምህረት ከፉን ዳውተው ተሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክ አከስመ ረገ ፈቶ ተኸኛ ከምጅርተን አረጉያን ጉያ ገባ ለገናቴ ኡመን ኦሮሞ ጉቶ ኦሮሚያ ከሰጅሩ ጉያራ ሙርሚ ገባ ለገናቲን ቢየቲ ራሳጅራ ኡመን ኦሮሞ አኩመ በከሙ ለብሲ ቀይሮን ገባ ለገና ከነ ለብሲ ፍረቹደን ቢፈቅን ዶሚና ቀቡን ጉቱማ ኦሮሚያ ከሰቲ ሙርሚ ከነቲ ሰነጅራ ሙርሚ ጉያ ሰዲፍ ገገፈሙን ጎዲና ለ ኦሮሚያ ማጋሎ ተገረገራ ከሰቲ ገገፈማጅራ ዲማ ከነረቲ ኑቲስ ኦዴፈኖ ከለቲ ለአደዳቲን እንዴ ፈነ ዋህሎ ንክያ አስ እስዲዮት ነው ለን አርገመኒ ሳን ከሳቶ ኮ ዋይላህ ያይሁን እንግዳት ነይሁን ሜ ኦዴ ፈኖ ኦሮሜራ አራንተነ ከንዴ ፈተ ዳውቶት ከኝፍስ አየ ጉዳ ገለቶሚ በደሬጋ ኩማቲ ሴንሰረተሲ ኤሩዳፊ ያልተ ዱሊ ገባለገና ጉዮታ ሰዲፍትሩ ሐረራ ኤገለጉቱ ኦሮሚያት ጀቹኒ ፈደንዳሙኔ ሆጂራ ኦሉረቲ ከነኒ አርከሙ አነሴ ኩታሌ ኦሮሚያ ከራከራ በካ ገራገራቲ ቢልብሌው ደፈነው ነጅራን ሐላ ገረስጅሩ ወበቹዳፊ ያሌራ ከስማ አኔ ጉድናሌ ሊት ኦሮሚያራ አወንታ ጅሩ ደከነኒ ወልቲ ቀቡዳፊ ያሌ ወለግ ጉድናሌ ወለጋ አፍራን አንከስመስከራ ጉድና ma gara bunno beddelle fi gara eluba boritte bilbuludane hala magalo ne fi analen ngara sanat gara li tawromiyati aragaman e ke sajran hubachura fi yalera ega li tawromiyati socchini yokane diddane labsiro muddama kanane walqabate dalate kan har e galemiti kan bakkewan angatorbane lamat lamma fajal qabanelle nejru fakkenyaf magala naqamte ka sudandenya magala laqamte naqamte battala mannimare ministrota labsiro muddama kana labsun sadaga merra egale diddarajru dula gabala ganna rajru socchin kamiyu gutum bangututti dabatete kanne jeru naqamte kesette guya harras gara magala naqamte tibilbile tantre jiratan magala naqamte yadana afkennanin ammas socchin kungutum bangututti dabate jirachufi magalo nefi analeni godina wallaga baha kannanno naqamte timarsani jiranjechuda qama didda kanata ani gutumman gututti socci hunduma dabani jiraachu sani dakaninne nafibse gara godina wallaga lita magala gimbis spilbiletan tre jiraattune magala gimbis akana fibsetetti dulli gabala ganna kun gara godina wallaga lita magala gimbi fi analef magalo tananno sanajran kesettis bifa qenda en kara gututa en gege fama jiraachu sada kanishini nafibsete kana walqabate waranne motumma garasitti bobba fa majruhum mata hirarsa akaturellina afkastetti
ukas ni ture ramagala gimbiti hata uti hararati ukas ture walikabate mida gae ama yero anbilbile sanata dabasu ni hindandamne iga magala gimbiti guya kalesa alatane ana rotoku magala donku rotoku achi gimbiti umnota tika motu mati na jifa munsani adatama akkasumas hedduun sira saasarruku tamaniiru leengaddas akkasumas tarkaanfi walfakkaatu ture egaa haalli gimbii keessa jiru kun ammas akkuma echofetti jiraachuu saadha kan isheen naaf kaaste achuma godina wallagga lixa gara magaalaa najjootti illee bilbileetan ture magaalaa najjoottis wanti mudatu wooma walfakkaatudha dullee gabaalagannaa bifa karaa guutuu ta'enidha kan inni geggeeffamaa jiru najjoonis egaa amma osoo hin taane bubbulteetti erga eegaltee duulaa gabaalagannaa kana jimaatarraa eegalee manni magaala najjoo fi naannoo ishee duulaa gabaalagannaa kanarratti qooda fudhataa jira diddaa bulchiinsa waraanaa sirna baayirree mootummaa Itoophiyaa irratti qabu calaqqisiisuu irratti argama har'as miirri sun itti fufeetumaa jira diddaa magaalaa najjootti mul'atu kana dhaamsuudhaaf humnaan ukkaamsuudhaaf immoo sirni baayirree mootummaa Itoophiyaa waraana dabalataa magaalaa hasoosaarraa har'a garasitti fe'aa turuu fi qeerroo fi humna waraanaa gidduuttillee waldura dhaabbannaa cimaan kan mul'atu ta'uudha jiraataan magaalaa najjoorraa dubbise kan inni naaf ibse haala magaalaa najjootti mudatu hamaadha baay'ee hammaataadha yaaddessaadhaadha wanti inni jedhe kan inni naaf kaase kana bu'uura godhachuun immoo uummanni hanga bosonatti baqachuu bosonatti dhiyeessuu lubbuu fi baraarfachuudhaaf hanga bosonatti dhiyeessuuttillee haala inni ga'etu jira. Egaa magaalonni naannoo sanatti argaman aanaaleen naannoo sanatti argamanis qaamuma diddaa kanaa ta'aniiru kanneen akka mandii eeruun ni danda'ama kanneen akka qilxukaarraa eeruun ni danda'ama humnoonni tikaammoo hawaasa hiraarsuu itti dhufanii jiru gara dambidoollottis bilbileetan ture godina qella wallaggaa magaalaa dambidoollottis sochiin jiru sochiidhuma wal fakkaatudha duulli gabaalagannaa karaa guutuu ta'enidha kan inni geggeeffamu irratti argamu. Magaalonni godinicha kanneen akka qaaqee caanqaa garjeeda jimmaa horroo gidaamiif kanneen biroonis qaamuma diddaa kanaa ta'aniiti kan isaanii argamanii karaa guutuu ta'een hawaasni miira tokkoonidha diddaa sirnicha irratti qabu duula lagaa gabannaa duulaa